አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ Dhabuu tokkoffaa asitti waa'ee saayikolojiitiinis wal qabata. Tokkoffaa wanni ati beektuun namni si dadhabu, namni si hinaafu gaafa guddina keetii ni rifata. Gaafa jijjiirama keetii hamilee caba. Ka wayita biroo si biratti argitu guddina kee gaafa dhagaherraa akka sooqidda bishaan keessa jiruutti gadi dhuma. Dhufee hamilee siin kennu, sin jajjabeessu, baga gammadde siin hin jedhu, harka siin rukutu. Tokko. Itti bal'ifadhaa isin hiika isaa as keessa. Lammaffaa nama si jibbu, nama si dadhabu, nama guddina kee hin feeni wanni ati beektuun gaafa rakkatte of biratti hin argitu. Ka wayita sitti haajamu kopheen isaa balbala kee busy godhu, ka bilbilli isaa bilbila kee busy godhu, gaafa rakkatte akkuma gaaddidduun gaafa dukkanaa'e gaaddidduun teetuun ni baddi jedhe Ibn al-Jawzii, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi. Gaafa dukkanaa'e mabraatiin badde, ifaan badde, gaaddidduun ati wajjin deemtu ni baddi jedhe, gaaddidduun teetuu tasi jala deemtu gizee hunda. Hiriyyaa haga rifeensaa baay'atu qaba jettee abdattullee gaafa rakkatte ka moloofte of agarta jedhe Ibn al-Jawziin rahmatullahi alayhi. Gaafa rakkatte bakka kana bu'aniin agartu. Nama si jibbu, nama guddina kee dadhabu wanni ati beektuun gaafa rakkatte jiruu qilleensa jiruu si rukutaa jiru keessa si gatee, bineensa si yuusu keessa si gatee, hiyyummaa lafee fi lafa tee nyaatte keessa si gatee si biraa gala. Karaa gubbas si gana, karaa gubbas si gata. Walakkaa jireenyaatti si dhiisa. Waliin baatee karaa imala keessa si gata. Adeemsa jireenyaa keessatti gantummaa sirratti hojjeta. Gaafa rakkatte of biratti hin agartu. Sadaffaa nama si jibbu, nama si dadhabu wanni ati beektuun duyda duuba keetii wayita si duuba gara gale isaa si faarsun agartuu, isaa hamilee see si dhahu, iccitii kee gadi baasu. Hanqina keetiif dogongora kee laaqu malee hin agartu. Nama bira wayita gahe gassi buusu, si hamachuu, foon kee nyaachuu kanaan hubatta. Sadi jira moo hin jiru kun? Beektan moo hin beektan kana? An jireenya irra haasa'u jira har'a. Afraffaa nama si dadhabu wanni ati beektu yeroo wal bira geettan qaamaan. Ummata keessatti akka ati haasoftu, akka ati mul'attu, akka ati dubbattu siin hayyamu. Karaa danda'een carraa si cufa. Warri saayikooloojii maal jedhan? Nama si jibbu wanni ati beektuun waytuma dhufe jalqabaa laa yabtasimu fi wajhika, fuula keetitti hin seeqatu jedhan. Wa in ibtasama, yoo seeqatellee, fa inna ibtisaamatahu takuunu musanna'a, seequu amma dalagamte. Seequu amma dalagamte jechuun maal jechuudha? Namni wayita kolfu kolfi dhugaa kanatu caccaba. Namni wayita kolfu kolfa dhugaa kun hin caccaba, hidhiin isaa hin caccabdi. Nama kolfi isaa onni irraan dhufi wanni ati beektuun hidhii lamaan tana qofa sochoosa malee kunillee hin caccabu. Kun saayikooloojii fuulaati. Warra saayikooloojii qara'etu beeka. Warra saayikooloojii barattanii beektanii. Ija keessa sin laalu ammallee wayita wajjin teettu. Nama si jibbu, nama si hinaafu wayita ati haasoftu ija keessa sin laalu. Ija keessa wallaaluun, namni wal jaalatu ija keessa wallaala. Ija kanatu screenii qalbiiti jedhan fuulli kun. Screenii onnee, screenii garaati. Akka itti screenii garaa ta'e wanni ati beektuun garaan namaa kun, fuulli namaa kun screenii garaa kana keessaa, qoma keessaa wanni inni ta'een, namni wayita boohu maaliif fokkata? Wayita immoo kolfu namni maaliif bareeda? Wanti namni wayita boohu fokkatuuf keessa isaa kanatu miidhamaadha. Fuulli miidhama san ibsu jira. Kanaaf wayita boohu fokkata namni. Wanti wayita kolfu namni fuulli isaa bareeduuf keessa isaa kanatu gammade, keessa isaa kanatu ifaadha. Ifaa santu screenii lightiin keessa isaas jiru sun fuularratti ol garagalee kanaaf isa bareeche. Obboleeyyan qabne jedhanii sitti himatanii. Obboleeyyan qabne jedhanii sitti himatanii. Hundi obboleeyyii qabanii. Dhiira Oromoo obboleeyyan godhachuun hin fedha, roorroodha, dawaadha. Irra. Rakkoon jara keenya namoota namoota Rakkoon Amaaraan sodaattiimi gaafa isaa sodaatanii mana galan dhage sirraa hin boggaatan na dhage. Dhiira isaa sodaatan googaraatti garra kaayeen adawwii jalaa baasee dhiira Oromoo xalamee kottaa gootummaa dhiirri Oromoo ni qabdi, waan biraan qabdi jaalalan beeku. Ani wallaahi tagama kiyyaatiin dhiira Oromoo tana gaa hedduun jaaladha. Ani beeku fuullee teenya. Laal, rakkoon bakka jirtudha, fuullee dhiira Oromoo qofaa jaalalan beeyne osoo hin taane, rakkoon bakka kam jirtii jedhimee dura. Akkanuma rakkoon bakka jirtus ni himna. Laal, dhalaa bira jirti moo dhiira bira rakkoon jirti, adda baafnee haa himnu. Fakkeenya tokkoon siif hima. Dhalaan Amaaraa dhiirti isaanii hogguu alaa dhuftu, ha inni akkana farshoo qofee dhufe ziftii takka akkana kuddura dhee achi zor beeka mangar duun kana gaashee habiibii jettiin laa jala deemte, yenee fiqir fiqiree jettiin jala deemte. Teenya ganaa gidee inni alaa dhufu maal dhuyte, maal nyaatte, jawwaala qaabtu, eessa turte, haaya eenyu reefu gosi biisii tilfoona irra godhe, si bira dhalaa si bira jira jettiin hin gaafattu. San keet mattaa yetti hedaallee lamitti hedaallee machati wataallee machati mataallee hin gaafattu. Mattaa mattaa bakka baaleen mattaa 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 beekti isiin si galteema. Ifi afaan dhedheerattanii, dhiira afaan dhedheerattaniiti, dhiirti asii kaatee afaan keessan akka suuraa boqqoollootti waliin isin galaa jechi. Deebitanii dhiirti Oromoo jaalala beektu jettan. Amma qaadhimaa kee kan block si godha kana si arrabsa jechuudha. Akkasi. Ee, ana arrabsa. A'uuzu billaahi mina sheexan. Wallaahi ta'e uummaachuuf waan hin goone hin qabdu. Maal? Maal? Laa wallaahi. Ati arrabsitu maaliif reefu si jaalata naan jetta? Kanaaf gaana anuu bara arrabseemi baran dhalaa Oromooti baran. Ani isinirraa tokkuma bara addaa miti isiniini. Arraba keenya kana silaa tolfanne dhiirti nu jalaa yaatuun jechaa jira. An bar kophaa ashrafa takkaa beektuu godhee osoo hin ta'in, isin keessa ramadameetumaan silaa afaan keenyaan adabanne dhiirti nu jalaa yaatu. Kiyya kunuu amma amata lamaan jiraa jenne silaa arrabsuu baadhee yoo kutaas jala hin kutuban. Garuu inni bakka baddurraa deemeetiin bakka gaarii dhaqee jeetii, bakka irra wayyaa irraa deemee numaa bakka irraa hamtuu dhaqee ati na darani. Muniiraa maammayyoona laal, hin taphadhu, si wajjin hin taphadhu. Muniiraa maammayyoona gaadhimaa kan ka'e kana heerumee sin garsiifne, hin taphadhu si wajjin beerarraa. Wallaahi laazim. Jaalala beekti dhiirti Oromoo isin kaskaan qabdan dhalaa Oromoo tolmaa hin fuudhinaame isin barbaadu. Laal, dhugaa dhugaa arramee dhiira Oromoo teenya dhugaa isinitti himuu, isin mee kottaa irra dhugaan isinitti hima, dhuga dhugaa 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 dhugaan isinitti hima, dhaggeeffadhaa. Isin dhiirti Oromoo daa'imantiidha, wallaahi daa'imantii caaltu isin dhiirti Oromoodha. Dhuftee mee jalaa hin qabaa dhaabbadhaa. Fuullee keenya an dhaggeeffadhu, barsan dhaggeeffadhu, duraaniin dhiise isa an dhaggeeffadhu, duraaniin jeellaan haadha ilmaan sadiitii, ijoolleen guddifachuu jira, an nama dalagaatii, yoo wajjin nu dabartellee alhamdulillah, anillee hanqanaan qaba, hanganaan qaba jee isaan waa dardara. Haadha afurirraa ilmaan afur qaba, haadha afurirraa ilmaan afur qaba, takka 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 isaan waa dardara maal jechuu. Ati lammaatti himta. Inni sitti hime, ati lammaatti himta. An lama gizee takka gizee heerumee booda ani badii ture. Duuba ifii bultiif diidee namni hiraate nyaana. Anaan maal jettara ifii bultiif diidee? Ani ta sadaffaa kan maal jalaa himtu. Duuba Muniiraan qabdaaf inni osoo qabaachuu baatte wayin hima. Osoo lama qabaatte sadii hin jaan. No, baga himte, rakkoon qabu, baga himte. Rabbiin Oromoo, laal, Rabbiin Oromoo waa lama dhoorkanne. Maallaqa nu dhoorkatee dhiiraa fi dhalaa waliif bashaq nu godhe. Amma saayibuma jaarsa kiyyaan na fuudha, amma onni heeruma jee. Jaarsi kiyyaas geeluma tiyya fuudha. Nuti Rabbiin qabeenya maallaqa nutti xiqqeesseeti dhiirtinis dhalaa bashaq nu godhee, dhalaa dhiiratti bashaq godhe nuti. No problem. Dhaba dhiiraan qabnu, dhaba dhalaan qabdu nuti teenyas rakkoon qabu kun nu biratti humaa miti nuti. Dhageessemma aadi maafi mushkila. Saayibuma jaarsa kiyyaan na fuudha. Ati inni illee geeluma tiyya fuudha. Suma fuudha, rakkoon qabu. Aadi, baga himte. Amma kan inni jechuun jiru ani. Na dhaggeeffadhu. Dhiira teenya, dhiira Oromoo tana ifii jaalala wallaaltanii, ifii itti beekuu wallaaltanii, ifii afaan itti dhedheerattanii, dhiirti Oromoo jaalala beekti. Akkanuma ifii jaalala beeku dhiirti Oromoo hin jeyna. Hin jeyna mamnuu. Hin jeyna. Mee keetirra bilbilii akka inni isin jedhu dhaggeeffadhu, inni isin arrabsine. Bilbilee irratti deeme. Waan irratti hin dawwalin, kanaa kiyya kana irratti hin fedhoni. Itti hin dawwalin. Lakki, keetirra bilbili, keetirra bilbilii mee na dhageessi akka inni jedhu. Yoo inni arrabaatte luksin goone. Maal gizama wallaahi akka jedhu amma kan qadimaa keessatti bilbilteen hin beeka. Zaatana bilbilta. Barcarraan jiru sin jaa amma kiyya sitti bilbila haa fiqir naan jaa meera adda fageenya rabbi zaadhu jannataa fi azaaba subhaanaka. Laa dhaggeeffadhu afaaniin anis numaan dandiyaa bara afaan maa gadaa karaa abbaan meesse maqaa. Haaloo yenee fiqir jechuun maal faayidaa qaba? Maal faayidaa qaba? Shuuroon garaa si goggoise, wanni isaan nyaatan shuuroodha. Hogguu sagaraa seenan sa'a 2 sagaraa gubbaa tattaanii udaanuu irraan bu'u. Uummata kanaati qubna gadi goote uummata mataa boqodhee kan. Amaarri dhaggeeffadhu, keessattuu Amaarri baantaame, Amaarri Walloo baantaame, Walloon Amaara baantaame, Walloon Amaaraa keessattuu cooma malee hin nyaattu. Amaarri kara kanatti gawal beena. Gulbata nyaatan seete akka dhala dhiira Oromootti. Uummata bishaan sagaraan geeffanne, uummata miidha, uummata dhaggeeffadhu, uummata mandiilaan keessa yaa'atu, uummata sagaraa tana oolteen namni bar faraqaa sa'aa takka eeggata. Irraa bu'u dhaabbatee muka qabatee udaanaa bar muka qabatee ittanee akka nama dhalu beera gara beerri garii bar itti mimmurutu hin diddu. Uummata isa kumna garii haasoo ta'a. Uummata shuuroodhaan garaa galbeche dokkee misiraan. A'uuzu billah. Bara namni kan yoo namni ulbata nyaanna bar ulbata nyaanna. Maal jechuu keete ulbata nyaanna nuti ulba mara. Gulbata quuba nyaatanii, cooma muratanii nyaatanii bar. Eenyu Amaarri cooma nyaataa? Amaarri amata irraa sangaa tokko amata 2 sadfaa keessaa guyyaa balaa sangaa sanuu foon jiraa nyaatanii. Amata irraa guyyaa tokko sangaa gandi guutuu waliin bitatee dokkeen distii isaanii tokko malee dhaabbatu biddeena goggogaa 7 bulee nyaatanii. 7 bule waan gubbaa Oromoon ganamuu biddeena oowwaa nyaanna. Biddeena oowwaa ganamuu buufannee nyaanna miti. Haa. Isin ganamarraa zaafarra dhaabbadhaa, nuti guyyaa 4 godhanna. Guyyaa 4 godhadhaa kaa isin bar ummata bar isin ummata qoonqoo biddeena irraa nyaattan aduu afee tumee nyaatu bar isin nama. Firfir noo jee biddeena 7 shimbirroon gubbaa gubatte. Udaan shimbirroo udaan hantuutaa keessaa guurtanii. Kun fakkaataa bar Muniiraa tani gisee nyaattu hin garre. Ati akka gisee na bira dhuftetti iyyitu hin garre. Nu godhi gaa Muniira. Fuullee nu godhi gaa firfirii jettee. Ililli naa kanna, ililli naa kanna Oromoo. Oromoo, ililli naa kanna nu moosisa. ምንድን ነው ጎተን ድርቆሽ ነው firfirii ነው isin jetti bar firfirii ነው na moosisa Oromoo tigisa fuullee kana. Muggutitti gujichira laaltanii nagartanii isin. Dhaggeeffadhu. Mahaabis galatoon lubbu. Na dhagaye. Ummata biddeena qarxiixa irraa nyaate nuti horii dura keenya nuti. Nuti biddeena kalee irraa nyaanne garama za'aa horiif kan hinaa bara. Boru akka fe'ee nyaataa bara. Ummata biddeena irraa nyaate harka isaanii irraa hafe. Madaabaraa afee ala afee shimbirroon gubbatti udaantee hantuunni keessatti udaane galatoome kaali galatoome. San nyaatu qubna gari Amaara goote Amaari ba qubna gari. Maal qaban? Takkaa biddeena darbanii beekan isaan biddeena deemanii guuranii fidanii afanii aduu goggoysanii udaan shimbirroo keessaa guuranii udaan hantuutaa keessaa guuranii mooyyee tumanii san deebi'anii biddeena biddeenaati nyaachisanii. Maal jechuun? Uummata san nama gootee dubbataa. Akka ragaa siistama jireenyaa galee fi bar siistama jireenyaa galee fi siistama jireenyaa. Galatooma naa galatooma wallahi. Siistamni jireenyaa na dhaggeeffadhu. Siistamni jireenyaa mee ati Amaara Faafrikaa qabu kam garte? Tujjaarri Itoophiyaa keessaa bar yaadataa jiru diidi bar keenya ilma Harargee kan uffataan guddate bar. Beektaa? Yoo akkasitti walgee jireenya akkasitti akka gartee shuuroo nyaatanii namaa dabru taate maa dabruu fi dhaberee isaaniif akkamitti dabruu dhabe? Naa himiree. Amaaroo warshaa farshoo dila sana eenyu qaba? Isinii qaba? Wallahi dhugaa keeti. Wallahi dhugaa keeti. Wallahi. Wallahi dhugaa keeti. Yaa Rabbi yaa Rabbi. Oromoo na boosisaa billah aleek. Warshaa warshaa. Na dhagaye. Ay, jiruun teessan farshumaa isin. Jiruun teessan farshumaa. Wallahi ajaa'iba qabda wallahi. Akkasii. Wallaahi. Dhageessee laal qabeenyaaf yoo agartee ruuza biddeena 7 bule 8 bule 10 bule kan nyaattan taate qabeenyi keessan meeree mee qabeenyi Amaaraa mee dhaggeeffadhu. Yoo kaan ammoo bifa bareedduun qabdan, nyaata bareedaa nyaattan, hojii keessan kanuma farshuma garaan isin ciramee dhume kanuma. Laal amma dhaggeeffadhu, akka kitaaba Amaaraatti siim akka kitaaba Arabatti osoo cooma muran farshoo dhuguun dhorka. Akka kitaaba Haraami. Galatooma Oromoo wallahi irra diraamaa quubtan, wallahi irra diraamaa quubtan. Haya. Osoo foon hin nyaanne maal jedhi? ጥሬ ስጋ ነው አይደለም? አዎ፣ ጥሬ ስጋ ነው። ስሙ ማን? ጥሬ ስጋ san bakka qabdi dilooti maal isa maqaan isaa maal jedhani? Dilootiin qabu. Akka naa barsi nyaata maqaan beeytani. Warra akkanni. Maali, mee afaan Amaaraatti naa himi lubbu basaan afaan isaan maal ittiin beeku Oromoodhaani? Oromollee warra baadiyyaa. Nyaanni Oromoo maal fa'i? Nyaata Oromoo maqaan akka nyaata keenya Amaaraatti si dhakka. Nyaata Oromoo siif hima. Marqaa, biddeena, qulbummarak. Egaa marqaa, qulbummarak, bitti hancooti. Dhaabu gaa dura harargee fi harargee fixee jira, akkasitti kutaa 11 guutuuf dabra. Dhaggeeffadhu, hangaan beekurraa kutaa 11 irraa. Akka aadaa Harargeetti. Anka Gojjaamu lakkaan Gojjaam ifa Gondaruu lakkaan fixu. Eh? Ka Gojjaamu. Ya Rabbi. Kophaa jiraanna saniifuu, mana keessa dhalaan qoftiin kophaa jiraanna. Yoo Rabbi sodaachuu baanne eenyu waan nu jala nu beekame yaa obboleessa kiyya? Maaltu beeka? Fedhe ta'uu dandeessa isa sodaachuu baannaan. Akkam fedhe ta'uu hin dandeenye, halkanii guyyaa fedhu Arabaa wajjin fedhu Oromoo wajjin, wallaahi abbaa feete wajjin yoo Rabbi malee eenyu yoo sodaachuu baanne. Garuu waan nu qabaa maali beektaa? Wallaahi Rabbii guddaa godha. Ilmi namaa homaa sin godhu bara. Ilmi namaa guyyaa torbaanuma tokko sirraa haasa'u. Garuu rakkoon guddoon sii badii san keessa jirtu, yoo Rabbiin lubbuu teessi baase, ibidda zalaalam karraa du'uu hin qabne, karraa deemuu hin qabne san keessa gubatta. Akkas. Deema? Qadar guyyaan Rabbiin fuudhu hin beekamu. Guyyaa Rabbiin si dhufu hin beekamu. Ati qace toltee bareeddeetuma eeggachuudhaati. Kanaafuu ilmi namaa as gubbarratti waan fedhe siin jehee sin nyaachisu, sin obaasu, waan sumaan gootu barate. Rabbiif hin salaatu, bar Rabbiif hin soomattu, bar Rabbiif miti bakka godhu jirtu. Lubbuu teetiin godhu jirtu. Dantaa keetiin dalaguu jirtu. Eegaltee? Sirri. Okay. Kanaafuu Rabbiin an salaatee salaatu baadhee I don't care, irran kaa jenne, inni sammataa kiyyaa fedhi. Inni mizaanuma kiyya as baasee mizaanuma kiyya irra naqaa'ee waan mizaanni kiyya fuudhu naa kennudha hojiinsaa. Naam. Tacarraaqqachuu qabdu, ifirraa sirreessuu qabdu, waa hunda kee ati mataa keeti. Naam. Ana mataa kiyya. Obboleeyyan kiyya meeqaan na biraa du'e. Gartee abbaa kiyyaa du'e. Geelota kiyya qaqqaalii du'e. Galgalaa ganama namni awwaalamaa jira. Eenyu du'a jaalatee du'a? Eenyu du'a maraxatee du'a? Eenyu du'a fedhee du'a? Wallaahi nabi. Naam. Si galtee ma? Waan tana taateefu eenyu an eenyu caala? Ani isaan saniin caala, warra kuta sanirraan caala. Rabbiin natti hijaa isaanitti hijaa qabaatee ajjeese. An khayrii maan Rabbii dalageetiin umrii na dheeressi asiin deege. No. Namni tana beekuu qaba. Jiruu taa tana keessatti namni wallaahi ilmi namaa kun if sossoba malee ciig jettuu, cirig jettuus, ol seentuu, gabbuutuus, bikka feetanettuus aakhirri keenya boolluma saniin si qabata. Boolluma santuutu siif dhuga. Afrii takkittiin abjadii takkittumaan kutta. Biraa deemta. Hiriyaan kee si awwaaltee guyyaa sana ol deebitee teessee shiishaa dhuutii taanis wayii way Muniiraa takka bargaa Rabbii Rabbi haa rahmatu takka takka ajja. Torbaan takkaaf akkas jaanii san booda hin jirtu, irraanfatamte bakka. Irraanfatame. San booda immoo anaa fi toomaa kiyyaa walii hafa ibidda kiyyaa wajjin. Dhufuu maal godhuu turte? Wanni achi keessa si qabatu hujumateeti. Hojii tiyya. Kanaafuu wallahi shamarran keenyaas haa taatu, abbuma fedhee haa taatu, anillee du'aa'ii akka Rabbi na qajeelchu du'aa'ii naaf godha. Wallahi akka Rabbi nu qajeelchu du'aa'ii naaf godha. Anillee isiniif du'aa'ii godha. Jiruun addunyaa tokko kijibduudha. Wallahi. Sirri. Naam. Ilma namaa ta'ee namni dilii hin qabne hin jiru. Ilma namaa ta'ee namni dilii seenne hin jiru. Hundinuu ilmi namaa dilaawaadha. Dilii walirra ulfaattuudha, walirra guddoo qabdi garuu. Si galtee? Naam. Sirri. Rabbi ibidda jalaa nu haa baasu. Qaamni keenya kun ibidda hin danda'u. Wallahi Rabbi imaana waa hunda imaana rabaa kanatti as dura nu baasee kana as gubbaa nu dhiichisiisa malee silaa imaanni keenya guutuu taate. As gubbaa teenya akkatti hin dhiichifnu. Imaana Rabbi nu baafannu. Amiin, Allahumma amiin. Kalaas na buusa. Hadiisa sii himi. Maa jette? Hadiisa sii himee mati nafti. Hojii tee nyaadde. Attanuma kan na gargaartu kanan barbaadu yaa. Na gargaartaa barati gisee takka takkaas na cinaa na cimaate. Siin gargaara. Barbaachisa namni akkanaa jiraachuun gaariidha. Waan hadiisa daruu kana himee faana fuudhuu fi bara bilaashitti dhaqqee odeessu jira. Abshiraan sodaatiin hadiisaan alattis suman fuudha. Himiif. Astagfirullah lazim ya Rabbi jedhaa. Egaa hai Oromoo maal isin jenaa jiraa keenya kana calmeetti waan nu eegani. Nammoosistan isa moosistan. Namni gamanattis gamasittis waa darbatu qaba bar. Calmee tattaa nu eegan sheekh akkamisa. Bokka kun sirrii miti wallaahi. Akka kana daawwan.